Satisfaction godhaa. No, satisfaction. Surprise godhaa. No, surprise. Subscribe godhaa. Yes, subscribe buzee takeettu. Elaa iddoo subscribe godhan beektu miti anu reenga dadii waan bare buzee namatti ni buzee natti agarsiisa. Ishee gara goodaa jirtu diimtuu sana teestaadha yoo rukuttanii warri harki keessa jajjabaataa ta'e immoo xiqqoo ispoortii barattan immoo booksii rukuttanii akka buzeef takkee keessatti hin buruqsine subscribe godhaa waan Oromoo waan keessan guddifadhaa jechuu barbaanneeti. Egaa kanaan dura akkuma isin jettan buzee qophaan bareedduu buzee tokkummaan Oromoodha akkuma buzee takkeettutti fufe jedhanii waan nama gammachiisanitti maa turtanii har'a immoo kunoo poolisiidhaaf funyaan isaa qabeeti fidee dhufe. Eessatti bade takkeenii warreettanii mana keessatti bade iddoo fagoo miti buzee dugda duuban ture agartanitti akkuma isin ilaaltan fuulli buzee bal'aadha akkuma lafa Oromiyaa utuu daabboodha ta'e shaayii feermuzii gadi sadii gadi nyaatanii bitan baga fuulli buzee daabboon ta'e sila. Inni saba sabatti dhalate bara jechuun egaa afaan Oromootiin 77. Bara beela afaan Oromootiin waamu jetanii. Kanaaf yeroo garaa garaatti yeroo yerootti daftanii ariitiidhaan nu argachuu dandeessu. Kolfuudhaaf qophaa sirriitti qophaa warri garuu kolfuu mana kiraa keessa jirtan rakkoon mana kiraa xiqqoo isin rakkisaa warri jirtus kolfuudhaaf dirqaman qabdanii garuu kolfuun umurii namaa dheeressa. Maal kolfuu waan kun jedhu ani mala wanni tokko jira beektaa mataki. Dhuguma isin jedha ani biyya kana biyya Itoophiyaa kana jedhan kana keessatti dhalachuu kooti jedha nuti Ameerikaatti surree ta'e dhaladhe ta'e. Surree ta'e Ameerikaa keessatti tun dhaladhe ta'e akkam gammachiisa. Maaliif? Tu surree taatee Ameerikaatti dhalatteesi silaa saalbaajii taatee dhufta turte achitti naftu warra kun hiree kee asuma wayyaa asuma jiraachuu wayyaa. Akkas taanaan bareeda. Ani immoo kan inni jedhe kan biraan immoo kan beektaati. Namicha tokkotu beektaa. Yaa Rabbi maaloo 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 yaa Rabbi maaloo birrii 100 naa kenna taa'e. Maa yaa Rabbi birrii 100 naa kenna. Tola shi birrii 50 naa darbadhu si gadi maaloo dha mamma deebi. Achi dhuguma dide birrii 5 naa ergu jennaan dide. Achi muka jala waan taa'uuf namicha tokko irra taa'ee dhaggeeffachaa jira. Achiitii maal jedhas ta'e. Bakka naa ajjeesi sumatti naa ajjeesi maalan godhan qabuuti kun naa ajjeesi maalan godhaa miti jennaan namtichi muka irra taa'ee jiru ija isaa irratti gadhiinan isa waan dandeessa. Isa waan dandeessa dhaaf ija isaatti. Yeroo sana waalqoon hin jiru. Waalqoon bilbilee gaafa. Ela dargaggoonni yeroo baay'ee boorsaa qullaa deemanii namni yeroo baay'ee boorsaa qullaa yeroo deemu maal fannifamuu dhattaas hin jedha beektaa namni fannifamuu dhaqu du'uu deemaara waan ta'eef boorsaa isaa keessatti qarshiin barbaachisu. Kanaaf yeroo baay'ee warri boorsaa qullaa deemtanii akka buzeef takkee kan jenne garuu warri boorsaa qullaa deemtanii xiqqoo na gaddisiiftanii. Qafoo moobaayilii siimii qabnee hojii wallatti fakkaattanii. Kanaafuu lama sadii taatanii maaliif dhuftanii liqeeffattanii? Ya baala koshombi bada ya baala koshombi bada ya baala koshombi ya baala koshombi. Subscribe godha akkatti nu beeku ormi ittiin nu haa baru ormi ittiin. Surprise godha. Kuni yuutuubii keenyadha. Kabajamtoota keenya egaa waan baay'ee wanta isinitti himu jira tuura galchannee akka itti kuntaala wanta isinitti himuuf qopheeffanne jira waggaa kana guutuu waliin shumbaa jechaa wajjin taphachaa gammadaa waliin turraa cinqii yaaddoo gadadoo dhiphina waan akkasii akkasii kana boo'icha malee wanta akkasii barbaachisu. Maaliif bu'aa beektaa namni? Maaliif bu'aa beektaa namni? Horiin koo wal qabachuu didda galii koo bitaa mirgaa yaati qarshiin koo natti baay'atteetti jaakiin koo suuziin koo maale gaayii jaalallee koo isheen Dubaayii miskooliinaaf deebiskaayii hoy. Boortii taate horii koo mana shiishaa kan mana biingoo galgalas biiraadha cabsiin koo dancing reggae rap and disco. Bingo, ingo, mu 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 mu, Doriko. I am Buze, this is Takke, Buze Takketu, subscribe. Aartii jechuun maal akka ta'e fakkaachuu qaba yaadni keenya. Kanaaf iyyuu seenaa istuudiyootiin Anzaakir Abdallaati barrabbaa seenaa. Anzaakir Abdallaati barrabbaa seenaa. Abbaa seenaa. Seenaa istuudiyoo seenaa istuudiyoo buzeeni baay'ee ibsuuf yaaleera. Seenaa istuudiyoon gaafa qabsoon qeerroon finiisu maarshii shaniin gaafa inni ispiidiidhaan ka'u innis qabsoo qeerroo duukaa asii ol asii ol Ofiis. asii ol. Guddachaadhuma dhufe Seenaa Istuudiyoon amma immoo meeshaa ammayyaa viidiyoo Garaagaraa. Ajaa'ibaa waan raajii hojjechuu irratti argama. Meeshaa viidiyoo hojjechuudhaaf, kiliipii garaagaraa hojjechuuf ta'u ammayyaa sadarkaa isaa eeggate guuttatee jira. Amma dhuftanii sirriitti dorgomuu dandeessu. Guyyaa tokko Zaakiriin waamee maal gaafa beektaa? Funyaanni maal maal jedhan jedheen. Maal jechuu? Funyaan murtee afaan na keessa kan jedhu. Sirba isaa durii keessa. Funyaan murtee afaan na keessa maal beektaa? Alaa na keessa gara bara. Na gowwoomsite. Seenaa Istuudiyoo walii jala isaati kaampaaniidha. Audio stuudiyoos qaba. Kanaaf akkasii jaalatamuu malee tokkotu. An jaalatamuu malee jaalladhee sin beeku kana. Hin ta'u? Amma achii booddee beektaa imoodhaanitu biyya alaa kana teessee jaallatti. Waa'ee nama imoo si dhibasiin. Imoo fi ilmootu na rakkisanaan. Achii booddee jechuudha. Ijaan arguu malee jaalladheen beeku kanaan dura. Rakkoo imoon wal jaallachuu wammareefu yoonan argaa jira. Imoon haati godhe jaalladheen kunoo jimman karaan. Egaa gaanii targu itti heerumeen argaa jira waa maraa. Obbo Korbeetti, Obbo Korbeetti. Natitti baafate maqaa amala isaatu akka reetti. Obbo Korbeetti, Obbo Korbeetti. Obbo Korbeetti. Ta'a bulee rafaa oolaan barii gurbaan torbeen torbeetti. Oh, Obbo Korbeetti. Obbo Korbeetti. Maala yaadachiifte? Obbo Korbeetti. Maala yaadachiifte? Akkasuma beektaa kan callu jedhee hojiin jaalladhe. Obbo Korbeettiin kee waan yaadachiise? Inni waan biraati. Waan yaadachiise, Obbo Korbeettiin kee waan yaadachiise? Maal maal? Mucayyootu tokkotti heerumteetu. Yeroo galtu waan tokko hin jiru mana isaa keessa. Meeshaa dhumtillee hin jiru, wanti irra taa'an hin jiru, wanti nyaatan hin jiru, waan tokko hin jiru. Achuma. Maadidduna jalaa anoo dhabee falaa. Waan gurbaan na godhe fakkeessee jaalalaa. Hamma teessoo sobee na dhungatee mallaa. Na fudhatee galee akkuma horii dallaa. Uyyuu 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 akka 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 horii dallaa. Baay'inni fuula isaa diidaa nama harkisa. Dureessa fakkaataa yoonnaan uffannisa. Kashalabummaadhaan marii awwarrisa. Muka caatii malee waan qabu manniisa. Homaa qabu. Inni hojiin hojjetu. Waan tokkoon hojjetu. Inuma bareeda malee. Har'a ayyaana beektas? Ayyaana maali? Ayyaana dubartootaati kaa? An dubartii. Maali abadaa? Ani jedhe tokko ta'ee jechuudha. Achi beekta kaa achii booddee. Ani gaafuma ni silaalu ani ati jedhe ati dhiira moo jedhe. Tokkoffaa an dhiira maa jechuu barbaadde hin gaafataa tokko turba. Ati marra qabda bar. Maal si dhibeessin kun maa inni? Maal kana dhiyoonatti baate kun dugdarrattuun baate. Gaafuma silaalu ati jedhe. Gaafa fuula kee ilaalu dubartiin natti fakkaate. Akkam? Tokkoffaa ati areeda qabdu. Kanaaf adaadaa kee faratti fakkaata. Kana qofaa immoo miti, sagaleen kees immoo ni. Sagalee adaadaa kee fakkaata. Eeshi. Jedhee. Achi boodoo. Kolfa kaa. Kit kunoo kolfaa lama kana fakkaata. Bulloo kiyyaa yoo sin tole laal kadhaan hin jiru beeta. Uummanni keenya waa hojjechuudhaaf nu waa maatii dheengaddaa Ameerikaa namaaf turan takke. Nan didee. Onlaayinii seenee moo? Ameerikaatti namaaf malee. Oduu nama yaadachiifte. Isumaadha hojii kootu. Tokkotu chaatii walii gochaa jiruuti. Tu chaatii walii gochaa jiranii. "Hi bareedduu" jedheetu chaatii barreessaaf. "Hi" jettee barreessiteef. Hi dhaan jalqabee dubbi. "Maayi baay'ee bareeddaa, maaloo bareedduu koo kashtii durbaa, maaloo maaloo ati fakkiidhuma miidhagina Oromiyaati Oromooti."